Hagam dheerata jeen? Hagam dheerata jiimee gaarri kun? Meeqa dheerate? Sorry. Nama afurii seennee teenyutu nama afur fuuti. Afur afuriini baajaji fakkaatti. Gaara hangam dheerataa gaafatu ooltanii gaara dheeraa ol baana. Inshallah achirra salaanna jennee niyyaa qabna dhagiin. Wallahi Rabbi nu haa katabu yaa Rabbi. Adaan illee itti baafnee warra. Wallahi gaara san gubbatti wudu'annee deemna akka nama harama deemutti. Ee miskiina wallahi. Turre waan tanaa ammoo humna godhatti laala amma gohaatu laa sheekha laala. Wanni baajaaji maal? Laala Akkasuma tuun nama gad deemti deddeebitti. tuun ol deemti hoggu takka wanni kun qullaan ta'u laala. Agartanii laala. Gad deemti tuun ol deemti. Bismillahirrahmanirrahim. Hoggu takka tuun qullaan taatu laala gad deemu ol deemu. Bar kuni hawatti ol deemaa Wal bira dabarti nuti amma gaaratti ol deemna gaara hama. Bismillah. Warri biroo ammoo irraa gad deema. Maali jiru? Bismillah. Laala siin sibiila irra ol baane laala sheekh. Bismillah. Laala laala laala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ha? Ontootoo sanis sakkaraa takkaa jira. Tolchan bakka takka. Kun immoo hiriira galtee bara. Hiriira fuudhu. Bismillah. Laala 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 sheekh alaa gamaa gamni wal qixa bara akka nama tarree godhee laala. Banaan hin jiru bara. Ee wallah. Banaan takka hin jiru bara. Laala. La hawla wa la quwwata illa. Gaara maal jedhanii maqaan gaara kanaa? Gaara isin nu barsila. Gaarri Rocky maa? Rocky Mountain jedhanii guutuun isaa gubbaa kana naannoo akka jiru. Oh. Sheekh Kadiirin illee hinaaffaan itti kaateen waliin seene. Wallahi dubbiin tun sheekha nama dubbii isin jettan sanii dhufaa beeku. Kana fakkaatee moggaasii gaarri bareedumina. Kana xiinxallinaan katara. Gaarri bareedumina kana fakkaata. Ati amma gammachuu qofa irratti xiyyeeffatan. Bakka akkanaa laala Laalan kana. Laala gaarri waan fakkaatu. Allahu wa ni'ma. Uf jala laalla yoo jenne dubbiin laala uf jala nama garaa laafu. Waan biraa godha. Shirshir godha laala waan isin fakkaatu waan san. La hawla wa la quwwata illa gaaratti sheekh. Laala laala akka waan wal moggaa beekaa oofanii wal madaaltii lafa kaatee uba laala madaallii walii laa gamaa gamana. Laala agartanii laala mee laala akkas. Helikopterii fakkaatti. Wal moggaa wal qixxaatee deemti. Gaarri waa gaara lafaa mi kana laaluu dandeessan. Dhaggee hordoftoota keenya isin ijaan bashannanuu dandeessan. Warra Iqraa boordii Iqraatii fi hawaasa Iqraa guutuu isaanii galatoomaa jennaani. Thank you jennaa. Thank you takka takka diriit ka biyya dubaati. Thank you teeti abbo. Jazakumullah khairan. Mataa dhugattiin tullee ni haarayoomnee baadiyyaa fi wanni keessa yaa'u Jazakumullah khairan. boqonnaa nu dhorkitee sammuu nu cufamtee kaate. Haji Mukhtar maal jetta? Jazakallah ulfaataa galatooma wallahi. Gaarri nu akkana fakkaata. Mee uf duuba dagan huna uf duubni kala bakkirraa kaane sanii. Oh kana boonuu dubbiine laalachi. Tana bakkirraa kaane karaa bareeda wadaanii dogoggorre ee miskiina. Gaarri nu akkas fakkaata gamni isaa. Gurbaa wanni Laala laala wanni laa. deemtii garte. Laala laala hunu akkana laal makiinan wanni gaaran korru tun hunu akkana fakkaatti bakkirraa kaane markazni sanii. Fiinxa gaaratti ka ol deemnu layni kun gaa tuuristiin duniyaa tanatti nafne as jirti. Ila laaltan. Akkanan laaluu dandeessan dhiifama nu godha. Wamaa ufii garri isin sharraysiifne. Haalamni haalama ijaanis deebuu bahan gizee garii hono akkas hin laala. Waan wayyaa kophaa arganne silaa budunii qabaatuu baanne beeruma sanii wajji teenya. Wallaahi ee miskiina lara nu sattare wallahi. Makiinaa geessu. Itti guutamnee ni iyya beerri kun wow! Wallaahi nu wareersanii ishee. Gaaf tokko Koloraadotti Koloraadoo miila kee wanni Atlaantaa Joorjiyaa gaara tokko laalaaluun asuma nu bira kutte. Warri nu gadii ol yaa'us daqiiqaa takka sheekaa addan dhaabbatu akka waan wal madaaltuu gartee. Tiima keenya jechaan sunni. Ee tiima keenya. Warreen ta'an kun hundi keenya. Nama baay'ee waliin deemaa jirra kun olayin kun akkana fakkaata. Kunoo isinis asiin nu bira kutte. Yaani bar shee. Malee nama tole bara. Fiixa gaaratti ol dhiyaataa jirra nuti. Kun olaal gaarri akkana fakkaata. Bismillahirrahmanirrahim. Kanaadaa jirra. Alhamdulillah mashaayikni keenya nu waliin jiranii alhamdulillah Rabbi umrii nu haa dheeressu. Walumaan Masha Allah Sheekh Abdusalaam Sheekh Amin Ibro. Maasha Allah, urjiilee biyya keenya, alhamdulillah, urjiilee addunyaa rabbii. Asiin nu bira kottee wanni laa. Amma akka wanni yaa akka wanni xiyyaara wayita reefu lafaa wanni jedhu. Fi ammallee Ani ammoo Finfinnee bakka huccuu guddaa bira Laa, laa, laa. dabartanii beekta mangistii bira Ee. akkas nama gooti. Laalaa sheekh, asiin gadii tana laalaa mee laal. Laal mee, subhaanallah, laalaa. Akkasuma deemaa dhufe. Bara wanni suuta deemaa jirra fakkaatti malee. Kuni bakka irraa kaanee fi bakka wanni itti ilaaltu Laga akka jiru. Asiin nu bira dabartii. Tokkichi isaa meeqa? Maallaqa akkasuma isaa bi'aati. 75. Doolar 75. Waan guddaa. Shuuf sheekh. Mallaqa guddaa biyya keenya. Okkoon asumattuu maallaqa Warra biyya alaati immoo dhibba. Sanuu namni citizen Kaanadaan taane dhibba. Waan jabaadha sheekh, laal meeqa? Waan xayyaaraan Kun tikeeta. immoo ka har'a laalaa ka guyyaa hojiitii miti, yaa guyyaa hojiitii, har'a guyyaa sanbattan odoo taate hiriirru nun galchu. Akkas, eh. Yaa. Bakki irraa kaan ilaalla akkumaan fagaanne bar sheekh waa Ijoo fageenya. fageessanii yoo laalan. Bismillah. Way biyyana. Bismillah. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Allahumma Bara salli. duratti wayita lafa jiru. Laala ka ol baatu sheekh alaa wanni. Addaan hin hafnuuf malee. Banff National Park, sodaachisa. Calgary, Alberta, naannoo Alberta keessa, masha Allah. Warra Calgaryiti magaalaa biraati dhufnee asitti kunullee nu turistii taanee carraan nu fide. Wallahi carraa bareedaa jira. Amma gabbuune, Allahu akbar. Haaloo lafa gabbuune. Akka qaboo mataa sin dhabin. Jarjarsitee. Namaan namaa harkisa. Akka nu nagaa jedhu nagaa jedhu. Dhuftanii. Dura ba'e abbaa musaa. Markaza. ما شاء الله، تمام. Amma yaa Garam nu naqu eddem. Okay. Through the hallway. Through the hallway. Yeah, that's what the patent, you can see it in the bottom there. And they added, I think it's 1995, and they redid this section through those steps. Different frame, you can see that's galvanized from the rest is all metal. So they rebuilt this section and they moved it 4x6 to the 2x4 on top. Allah. Modified it a little bit. سمع الله لمن حمده، الله أكبر، الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Lafa dheertuu deemnee kilomeetira meeqa? Hangam dhufneerra? Isinuma lamaan qofaaf. Allahu. Isiniif shaabiin qofa tafe. Eega salaata jamii godha. Lafa dheeraa deemne bara. Mana asii. Kaanadaa keessa jammiin hin jiru jedhanii tasumaa dubbatu. Tuuti wajji dhufne warra biyyaati jettee hidhatte, ammoo haqiiqatti bakka irraa kaan irraa ilaasi kiiloomeetira 140 gara 40 deemne. Salaanni kiiloomeetira 80 safara jedhama. Kanaafuu duraa waliin mari'anne, kanaaf nu duubaa kaanii namni waa daawwataa jirtan tuutti maal taate akkan jenne sadi ammallee fardii wajji salaatuun bareeda ture sila asrii. Jam'ii goonee asrii hojii salaatu ta'u. Akkas. Sanaafuu hanga kanaa waan isiniin jennu, nuti amma wanni amma dalayni kun nuuf gammachuudha. Amma wanni gaara kana yaanuuf, bakka kana dhufneef, ruuhii gammachiisuu. Nuti gammachuun teenya tasalaanni keessaa hafe gammachuun taatu. Dhugaan akkas. Nabiin keenya kije sallallahu alaihi wasallam, "Wajucilat qurratu cayni fi salaa", ani gammachuun tiyya salaata keessan naa godhamtee jedhan. "Idaa hazabahu amrun baadara ila salaat." Hoggaa waan tokko isaan yaachise, nabi sallallahu alaihi wasallam gama salaatatti ariifatan jedhan. Salaata keetti irraa argadha jedhan, salaata keetti boqonnaa argadha Areeshaa jedhan. Jedhan Bilaali. Bilaalilleen akkana jedhan, hoggaa amriin takka isaan yaachiftee yaaddaman, "Yaa Bilaaloo, arihnaa bihaa", mee salaata kanaan nu boqachiisi sammuu teenya, mee nu azaani iqaami, salaata kanaan sammuu teenya nu boqachiisi jedhaniini. Hogga salaatan boqatan, hogga salaatan gammadan. Sabri wassalaa jedhan. Kanaafuu hoggaa amma bakka gammachuu tana deemnus numa wajjin kasrii godha. Amma asrii hojii, amma jarri keenya waan waliin mari'atinii fi dhaggeeffatoonni. Maasha Allah, kunoo namni biraa marri salaatu jira duubaan. Sorry, I'm sorry jenna. Hawaasa keenyan wanni wal duuba nu godhe jammaa warra biyyaati jennu jala hafe. Amma asrii immoo wajji xumurra insha Allah. Barakallah. Asuma si kan fagaate. Rabbataran. Allahu akbar. Ijoollee sidi salaatu jira. Allahu akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri argu jirtan kuni, bakki kuni akkuma reef kaasnee gaarota Kaanaadaa Kaalgarii keessa jiran, Rocky Mountain yookaan ammoo gaara dhagaa jedhamu keessa, bakki kuni Sulphur Mountain jedhaniini, gaarran hedduu jiru keessaa kun ka keessaa irraa oliiti. Akka fakkeenyaaf gaarreen Baaleedhanii gaara hedduutu achi keessa jira. Rocky Mountain sanniin keessaa tokko. Bakki imalli bakka duraa kiiloomeetira 1. Lafarra. Lakki, adeemsi karaan irra deemne. Bakki kun ammoo lafarraa, lafa battalama namni jiraaturraa, asii samii ol irraa ol lafa gara kiiloomeetira 2rra jirra. Yaa, waan gara kiiloomeetira 2rra jirra, yookaan ammoo feet jedhanii yookaan faana jedhanii biyya kanatti fiitii 7486rra jirra. Lafarraa jecha. Fiitii 7000 ol irra jirra. Tarkaanfii yookaan ammoo faana jedhaniini. Faana 7000 fi wahirra jirraa jecha. Maashaallah. Kanaafuyyuu wallaahi bakki kun daawwi. Maal jee? Free Gaza. Oh. Free, please free Palestine. Kunoo. Free Palestine. Eh. Free Gaza. Namni bakka Bakki tuni bakka ibaadaa turte jecha.